Kabajamoo Looreetaa Nagaa Addunyaa Muummee Ministeera Mootummaa Federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed, kabajamtuu Giiftii Duree Zinnaash Taayyaachoo, kabajamoo Dr. Abrahaam, kabajamoo Injiinar Ashabbir, Excellency Ambassador, hooggantoota naannoof godinaa, sagantaa kanarratti qaamoleen argamtan hundaa ol immoo jaarsoleen biyyaa Hawwaasa Siiqqee baga guyyaa gammachuu kanaan isin ga'ee baga gammaddan isin jechuun barbaada. Mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa waggoottan darban akka naannoo keenyatti xiyyeeffannoo addaa kennee jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf sadarkaa federaalaatti sadarkaa naannootti hojiiwwan hojjetamuu qaban hunda hanga dakaatti akka lafa qabataniif hooggansi cimaan irratti kennamaa dhufee jira. Bu'uuruma kanaan godina Arsii godina baay'ee guddaa fi carraa bal'aa qabudha. Godina kana keessatti hojiiwwan misooma hawaasummaa dinagdee babal'aa ta'an hojjetamaa turee jira. Keessattuu immoo qonnaan bulaan godina kana halkanii guyyaa hojjechuudhaan misooma qonnaatiin fakkeenyummaa ta'uudhaan Oromiyaa humna jijjiiruu danda'u, barnoota jijjiiruu danda'u, iddoon itti calaqqisu akka ta'u gochuu keessatti geenyumaanuu bakka hin bu'amne taphatee jira. Carraa kanaan kabajamoo muummee keenya fuulduratti qonnaan bulaa godinichaa galateeffachuun barbaada. Inishetiivoonni kanneen akka qamadii, kilaasteraa, AI kan loon diqaalomsuu faana wal qabatee inishetiivoonni murteessoo ta'an godina kana keessatti kan jalqabamanii bal'atanii Oromiyaa guutuurratti, Itoophiyaa guutuurratti hojii hiikoo qaban ta'aa jiran. Isa kana keessatti hooggansi caasaan hundaa'uun immoo qonnaan bulaan keenya hojii guddaa ta'e hojjetee jira. Gama mootummaatiinis waggoottan darban daandiiwwan asfaaltii kan xumuraman kan akka Itayyaa Roobee, kan hojiirra jiran kan akka daandii Asakoo Abboomsaa, kan akka Bulbulaa Qarsaa, kan akka Roobee haga Agaarfatti kan deemu carraa godina kana keessa jiru hunda sadarkaa olaanaatti ceessuu kan danda'u mootummaa federaalaatiin murtee muummee keenyatiin hojiitti galanii hojjetamaa jiru. Kan xumuraman tajaajilaaf banaa ta'aniiru, kan hin xumuramne immoo xiyyeeffannoon kennamee akka xumuraman hojjetamaa jira. Gama fayyaatiinis hospitaalonni hedduun kan itti ijaaraman tajaajilatti akka galan kan taasifame. Gama bishaaniitiin magaalaa Asallaa dabalatee kan hurataa hojii guddaan kan irratti hojjetame. Jallisiin doddotaa xumuramee kan rakkoo seeftineetiidhaan uummata keenya rakkachaa ture boqonnaan isaa akka cufamu kan itti taasifame. Hojiiwwan abdii namatti kennaman hedduun kan itti jalqabaman, kan itti xumuraman, amma immoo waggoottan dhufan hojiiwwan hedduun kan itti keessatti karoorfamanii hojjetamuudhaaf qophiin irratti kan godhamaa jiru. Caasaan gandarraa kaasee haga godinaatti jiru, haga naannootti jiru qindoomee carraawwan jiran hunda faayidaa uummata keenyaatiif oolchuudhaaf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jira. Carraa kanaan hojiiwwan amma yoonaa xumuramaniif hojiiwwan immoo kara fuulduraattis karoorfamanii hojiitti galamaa jiraniif uummanni godinichaa baga carraa abbaa carraa kanaa taatanii baga abbaa hiree kanaa taatanii isiniin jechuun barbaada. Guyyaa har'aattis asitti humni ibsaan kun carraa guddaa isinii fidee dhufee jira. Akkasumas hanqina ibsaa godina kana keessa jiru hiikuudhaaf Asallaa irratti buufanni ibsaa sabsteeshinii guddaan ijaaramee xumuramaatti kan jiru. Innis agroo piroosesingii godina kana keessatti gaggeeffamuuf keessattuu immoo humna ibsaa magaalota keenya keessa, baadiyyaa keenya keessa, qonnaan bulaa keenya investimantiitti ce'aa jiruuf dhiyeessii humna ibsaa irratti rakkoowwan kanaan dura nu qunnamaa turan hiikuudhaaf carraa guddaa kan banudha. Kanaaf Asallaa asiin oomishama. Asumatti immoo akka uummanni keenya fayyadamuuf Asallaa irratti sabsteeshiniin ga'umsa qabu ijaaramaa jira. Kunis carraa guddaa isinii fidee jira. Godina kana keessattuu uummanni keenya qusachuudhaan baay'ee fooyyee qaba. Investimentiitti ce'uudhaanis wanta abdii namatti kennu jira. Garuu immoo caalmatti wanta hojjenne hunda qusachuudhaan, investimentiitti ce'uudhaan, qabeenya horachuudhaan, jiruuf jireenya keenya karaa itti fufiinsa qabuu fi karaa duubatti deebi'uu hin dandeenyeen sadarkaa olaanaatti ce'isuudhaaf hundi keenya iyyuu jabaannee akka hojjennu asumaan waamicha isiniif dhiyeessuun barbaada. Qabsooftanii aarsaa kaffaltanii hireen argattan kun bu'aa qabatamaatti jireenyatti jijjiiramaa jira. Caalmatti immoo hiyyummaa fi dubartoofummaa injifannee
jijjiirama sadarkaa barbaadamutti gama hundaan milkeessuu akka dandeenyuuf harka wal qabannee itti fufinsa hiree kanaatiif hundi keenyayyuu qooda keenya akka bahannu carraa kanaan waamicha koo isiniif dhiyeessuun barbaada. Muummeen keenyas yeroo hedduu as deddeebi'anii godina kana daawwatanii jiru. Har'as immoo gara qe'ee keessanitti baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada.